Yaa jiruu addunyaa galma keessummoota namuu sitti waruu numa geggeessita. Maaliif keessummaa ta'e bikka lama kootta gariif tole ooltee hamaa araraata. Cubbuutu saaree sirra dhugaa awwaalee nurraame afaan wallaallee bara. Cubbuutu saaree sirra dhugaa awwaalee nurraame afaan wallaallee bara. Addunyaa uumamaa tana keessatti biyyootni garaagaraa naannawaa irra jiraatanitti akka atuma qubannaa isaaniitiin sirnoota bulchiinsaa kan garaagaraatiin bulaa turanii jiran. Sirnoota bulchiinsaa kana keessatti ammoo sirna bulchiinsaa hamaas ta'e gaarii dhandhamuun isaanii hin hafne. Itoophiyaa keessattis duudhaan ittiin bulmaata uummataa inni ganamaa sirnoota bulchiinsaa kan garaagaraatiin erga caphee booda uummatni biyyattii sirnoota bulchiinsaa kan garaagaraa keessatti carraa hamaas ta'e carraa gaarii quunnamanii dabarsanii jiran. Uummatni Oromootis gama isaatiin carraan isaan quunname kanuma ture. Keessummoonni kan kee warreen dabran keessa irra hedduun barruun hammeenya kee ibsa. Hayyuun hiriirkatee haala kee qorate hammeenya keetirraa waa hedduu dubbate. Wal dura deemnaan garuu har'atti waaruun jiru daandii namuurra dabru. Wal dura deemnaan garuu har'atti waaruun jiru daandii namuurra dabru. Haa ta'utii gootni gaafa xiiqii ilmi dhugaa kan egeree Oromoo fi Itoophiyaatiif murteessaa ta'e kan caba lammiitiif qoricha ta'e samii Wallagga Bahaa dachee badhaatuu Oromiyaa gubbatti dhalachuun isaa hin oolle. Goota seenaa jijjiiree Lammaa Magarsaa Waaqoo. Gooftaan keenya uummata keenya, uummata keenya, uummata naannoo keenyaati. ኢትዮጵያዊነት ስሙ ባያምርም ሞክሬው ባላቅም ሐሺሽ ነው፣ ሱስ ነው ኢትዮጵያዊነት። ኢትዮጵያዊነት ማንም ሲፈልግ እንደ ገበያ አንድ ላይ የሚሰበስበው ሲያሻው ደግሞ እንደ ገበያ የሚበትነው ነገር አይደለም። በኢትዮጵያውያኖች መካከል ብዙ የታሪክ፣ የማህበራዊ፣ የህይወት ጉድኝትና ትስስር ያለው ማንም በቀላሉ የሚፈታ ጉዳይ አይደለም። Turtii keenya har'aa kanaan seenaa Lammaa Magarsaa Waaqoo irratti xiyyeeffachuudhaan hanga tokko isiniif dhiyeessinaati. Hanga xumuraatti nu hordofaa. Oromoon Oromoon jaalate lamma. Oromoon Oromoon jaalate lamma. Hayyuu dhugaa gate goota dhuguma. Oromoon Oromoon jaalate lamma. Lammaa Magarsaa Waaqoo akka lakkoofsa Itoophiyaatti tilmaamaan naannawa bara 1970 keessa Wallagga Bahaa aanaa Gudayyaa Biilaatti dhalate. Obbo Lammaa Magarsaa dhaabbata Dimokiraasummaa Uummata Oromoo Dhaadhiyootti kan makaman sirni dargii kufuuf ji'ootni muraasni yeroo hafutti fi umrii dargaggummaa bara 1983tti akka ture seenaan ragaa ba'a. Jalqabumarraa bilchina uumamaa kan qaban obbo Lammaa Magarsaan hoggansa gara garaa ta'uudhaan uummata isaanii tajaajilaa turanii jiran. Komishina Komishinii Poolisii Oromiyaa, hogganaa Biiroo Bulchiinsaa fi Nageenya Oromiyaa, hogganaa Biiroo Daldalaa fi Misooma Gabaa, hanga pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii muudamanitti ammoo afyaa'ii caffee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaan nama tajaajilanidha. Fuuldura keenyatti maaltu nu mudachuu danda'a? Mootummaan kun hin diigama moo itti fufa? Dhaabni kun hin diigama moo itti fufa? Dhuguma dukkanni kana keessa ba'uu dandeenyaayi jedhee namni baay'een yerootti abdii kutate. Hoggansi baay'een. Karaan nama baay'ee jalaa badee karaan deebinee iddoo keenyatti deebi'uu dandeenyu, ifatti ba'uu dandeenyu nama baay'ee jalaa badee baay'een hoggansi dukkana keessa kan ture. Dukkana sana keessaati baanee istiraateejii keenya tooftaatti hojjennu, akkatti hojjennu, muuxannoo deemsa qabsoo kana keessatti arganne walitti finnee haala abdii nama kutachiisu, hoggansa qofaa otoo hin ta'in biyya mataasaa haala abdii kutachiisu keessa dhaabbannee hojjennee utuu abdii kutatiin, utuu hin sodaatiin hojjennee jijjiirre qabatamaatti eenyu nuun jijjiirre kana. Gama qophaa'ummaa barnootaatiin wal qabatee digirii jalqabaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo alaatiin Yuunivarsiitii Finfinneerraa, digirii lammaffaa isaanii hariiroo alaatiin qabxii olaanaa galmeessuun Yuunivarsiitii Finfinneerraa nama fudhatanidha. Gosa barnoota nageenyaa fi tikaatiin digirii sadaffaa PhD isaanii osoo hordofaa jiranii itti gaafatamummaa dhaabni itti kenne bahachuudhaaf barnoota isaanii addaan kutanii qalbii guutuudhaan uummataa fi dhaaba isaanii nama tajaajilanidha. Yaalamaa'oo yaalamaa'oo, ati goota dhuguma, tokkicheen maaqixee nama kuma. Yaalamaa'oo yaalamaa'oo, ati goota dhuguma, tokkicheen maaqixee nama kuma. Obboon jennaan, obboon jennaan, mee maaltu hin ta'u, qeerroon jibbinaan eenyuutu hin ka'u. Obboon jennaan. Gootni gootummaan isaa himamuudhaan malee kun akkuma jaalleewwan isaa kanneen biraa yeroo mormiin guutummaa Oromiyaatti sirna maastar pilaanii irratti dho'isan harqoota jala taa'ee waamicha Oromootaatiif nama owwaatiidha. Caffeen Oromiyaa pirezidaantota muudamanii itti ergaman harka walitti dhahee raggaasisaa turullee, sirni muudama Lammaa Magarsaa akkas hin turre jechuudhaan keessaa beeytoonni ragaa bahu. Lammaa Magarsaa dhiibbaa tokkoon alatti murtee fi ejjennoo Caffee Oromiyaatiin kan muudaman pirezidaantii Oromoo fi Oromiyaan bilisaan filatte isa jalqabaa ta'e. Raajii hojjechuunis asirraa eegale. Waan faayidaa uummata Oromoodhaaf dubbadheedhaaf kan mufatu mitiiti. Abbaan barbaade gara fedhettaa galagalu. Isa fudhadhu jedha yoo ta'e. Ani maa bara dhuguudhaan miti yookiin tsabala Gabireelii cuwwaa fudhachuudhaan miti kan amma kanatti makame. Uummata kanaaf qabsoofna jenne erga dhaabbanneeti, we have to protect the interest of these people. Sanaaf hojjechuudha. Nu kana goone immoo lakkin ta'u kan nuun jedhe meeqa? Kan nurratti qabsaa'u, kan nu waliin qabsaa'u, bakkee kan jiru miti bar, kan nu keessa jiru iyyuu asu meeqatu nurratti daba hojjetaa jira? Meeqatu hojii keenya nu jalaa balleessaa jira? Kana qabsoo keenyaan clear godhuun nurra jira. Clear godhuun nurra jira. Dhaabni kun dhaaba cimaa uummanni kun itti abdatu. Ammallee abdiin godhanne uummanni. Ammallee abdii kan itti godhatu, mootummaa kanarratti kan abdii godhatu ta'uu danda'utu irra jira. Eenyuun ilaalu, eenyuun deddeebisnee dubbannee jira. Uummata haa dhaggeeffannu, uummata wajjiniin haa hojjennu, waan uummanni barbaadu sana haa hojjennu. Waa biraa miti kun. Rocket science biraa haa uumnu, dandeettii keenyaa ol dhimma ta'an jennee miti kana. Fedhii kan akkasiis hin qabnu nuti. Hawwii akkasii hin qabu. Waan uummanni barbaadu haa hojjennu uummataaf jennee. Sadarkaa kamittuu haa ta'u, eessattuu haa ta'u, waan fedhii faayidaa uummata kanaa irratti immoo qabsoofnee fi eegsisuu. Yeroon kun yeroo qabsoon sirna maastar pilaanii dho'e, yeroo dargaggootni Oromiyaa qabsoo hadhooytuu gaggeessuu eegalanii fi beektootaa fi hayyootni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jiran qabsoo kana qindeessuu fi deeggaruu keessatti gumaacha olaanaa bahachuu eegalanidha. Yeroo rakkisaa fi hoggansa Itoophiyaatiif dhukkubbii mataa, hoggansa Oromiyaatiif ammoo hojii manaa guddaa laatu ture. Yookiin teessoo ofii jabeeffachuun umurii aangoo dheereffachuun, yookiin ammoo sabaaf dubbatanii haqa uummataatiif dhugaan qabsaa'uu gaafatam. Filannoon Jaallee Lammaa garuu isa lammaffaa ture. Haqaaf dubbatee dhugaa uummataatiif qabsaa'uu filate. Eenyuyyuu nama rakkate bira dhaabbachuu hin danda'u. Kan rakkoo namarraa furuu danda'u, kan gaafa rakkoo nama bira dhaabbachuu danda'u qaama ofiiti, saba ofiiti, lafee ofiiti. Tokkummaa keenya cimsachuun nurra jiraata. Qeerroon Oromoo bilisummaa saba keessaniif, mirga saba keessaniif, walabummaa saba keessaniif jettanii dararamaa turtan, gatii itti kaffaltanii injifannoon kun akka inni dhufu gumaacha guddaa gumaachitan, galanni isin qabdan guddaadha. Yoomuu seenaan isin hin dagatu. Injifannoo fiddan kana, bilisummaa fiddan kana eeggachuun dirqama keessani. Faajjii lammii dhimma tokkummaa. Boonsaa lammaa lammaa. Faajjii lammii dhimma tokkummaa. Boonsaa lammaa lammaa. Faajjii lammii dhimma tokkummaa. Boonsaa lammaa lammaa. Faajjii lammii dhimma tokkummaa. Faajjii dhimma tokkummaa. Abdadhe gooti goota dhugummaa Oromoon Oromoon jaalate lammaa. Ergam Oromiyaan harka hoggansa Lammaa Magarsaa fi jaallawwan isaa jalatti kufterraa eegaleem haalli hundinuu suutuma suuta jijjiiramuu eegaleem. Ummatni hoggansa dhageeffachuu eegaleem. Lammaa Magarsaa iddoolee garagaraatti ummatichaa waliin marii gaggeessuun onnee ummataa booji'uu jalqabe. Shirriif dabni kumaatamaan lakkaa'amu nurratti xaxamu yoo jiraate nuhiif fixeensa ganamaati. Dagachuu hin qabnu. Walii galleet alaa galle har'a. Borus walii gallee alaa galuu qabna. Kana jechuun tokkummaa keenya cimsachuun nurra jiraata. Boonsaa lammaa lammaa faajjii lammii dhimma tokkummaa. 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 Gooftaan keenya ummata jechuudhaan yeroo hamtuu keessatti dukkana keessa taa'ee ifa bilisummaa ummata Oromootti akeekaa kan ture Jaalli Lammaa Magarsaan jechoota mi'aawoo onnee namaa booji'anii fi garaa qulqulluudhaan dhugaa hawaasaatiif qabsaa'uu mirkaneessanitti fayyadamee haasa'uu isaa taasisuudhaan beekama. Lammaa Magarsaa Waaqoo. Gooftaan keenya uummata keenya, uummata keenya, uummata naannoo keenyaati. Dhuguma dukkanni kana keessa ba'uu dandeenyaayi jedhee namni baay'een yerootti abdii kutate, hoggansi baay'een. Karaan nama baay'ee jalaa badee, karaan deebinee iddoo keenyatti deebi'uu dandeenyu, ifatti ba'uu dandeenyu nama baay'ee jalaa badee, baay'een hoggansi dukkana keessa kan ture. Qabsoo siyaasa Oromoo keessatti murannoon hoggansa. Hoggansilleen waliif lamaa hoggansi akka Lammaa Magarsaa dhalatanii addunyaa siyaasaa Oromootti makamuun qabsoon Oromoo baroota dheeraaf wareega nyaachaa turte gara fuula duraatti tarkaanfattee ifa bilisummaa akka argitu taasisee jira. Wal gorsuudhaanii fi wal mari'achuudhaan hojjechuu ala fala biraa qabna jennee hin yaadnu. Kaleessas asiin kan nu ga'e waan wal bira dhaabbannee waliin mari'annee wal gargaarree walii waan tumsine qofaafi. Malee dirree waraanaa kamittuu baanee waan waraana addaa gaggeessineef miti. Yaadaan, qalbiidhaan, humnaan wal bira dhaabbannee wal gargaarree ilaaf ilaameedhaan wal dhaggeeffannee manguddoonni keenya as jirtan bakka isin nu gorsitanitti, bakka isin nu qeeqxanitti isa fudhannee hojjenneetu as geenye. Boonsaa lammaa lammaa faajjii lammii dhimma tokkummaa. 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 Hoggansi taayitaa olaanaa akkanaarra jiru dhaaba biyya bulchu keessaa gara fuula duraatti bahee qabsoo uummataatiif tumsuun murnoota faallaa kanaa ta'anii waliin walitti nama busa. Obbo Lammaa fi jaallan isaaniitis aggaammii garagaraa dandamatanii qabsoo haqaa itti fufuu eegalan. Lafa maqaa investimantiitiin saamame deebisuu keessatti fi Dargaggoota Oromootiif carraa hojii uumuu keessatti hojiilee qabatamaa lafarratti mul'atan hojjetanii seenaa isaanii halluu cululuqaadhaan nama barreessaniidha. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti rakkoo dargaggootaa haa hiiknu jennee murtii guddaa murteessinee jirra. Maallaqa guddaa murteessuu duwwaa miti. Akka Oromiyaattis eessaa lafa qabna? Warra lafarratti gurmaa'uu barbaadan, qotanii jijjiiramuu barbaadan eessarra jira lafti jennee tokko lamaan qorannee jirra. Hundaa ol ani dargaggeessa keenya kana duras irra deddeebi'ee kanan himaa ture ammas yeroo 1001 osoo ta'e walitti himuu kan qabnu tokko dargaggeessa kanarratti xiyyeeffannee hojjennu faashinii miti. Rakkoon keenya inni furtuuniif inni hudhaan achi. Falli isaa immoo karaa nuyi amma qabanne kanadha. Sana duwwaa miti. Dargaggeessi kun ergama guddaa qaba. Ergama guddaa qaba. Kan dinagdee jijjiiru isa, kan humna qabu isa, kan beekumsa qabu isa. Kan boru biyya kana biyya godha jedhamee abdatamu isa. Abdiin saba kanaa, abdiin biyya kanaa boru dargaggeessa kanadha. Dargaggeessa akkamiitu boru biyya kana fuudha? Dargaggeessa dadhabaa, dargaggeessa abdii hin qabne, dargaggeessa ofitti amanamummaa hin qabne. Moo dargaggeessa ofitti amanu, qophaa'e, garamitti akka deemu, eessa akka deemu baree qophaa'etu biyya kana fuudha jennee abdanna. Yoom qopheessine isa dargaggeessa kana? Shakkiin uummatni Oromoo qaama isa bulchurraa qabu kan mulqamee fi poolisiin Oromiyaa fi uummatni Oromoo kan walitti araaraman sirna bulchiinsa Lammaa Magarsaatiin ture. Bara qabsoon finiine sanitti otoo inni as bahee sabboonummaa Oromoo dhugeeffatee osoo sirni Wayyaanee Getaachoo Asaffaa afaan aangoo irra jira. Onneedhaan as bahee sabboonummaa Oromoo pirezidantii ta'ee jarri yeroo akkamittuu ajjeesuu osoo danda'an gabbayee onneedhaan dubbachuun dhugaa Oromoo akka mootummaatti yeroo duraatiif galte jechuudha. Yeroo duraatiif. Qabsoon Oromoo kalafa jalaan walitti hidhuudhaaf yaalaa ture. Kan dhaabni sun immoo mootummaan naannoo Oromiyaa meeshaa diinaa taatee nurra duulaa turte san mooraa qabsoo Oromootitti kan make, mooraa qabsoo Oromoo kan gabbise, dhugatti yoo ilmi namaa uummata Oromoo irraa galata qabaate, Lammaa Magarsaa galata guddaa qaba. Kana dagatuu hin qabdu. San qofaa miti. Lammaa Magarsaa OPDO irraa galata qaba. Gurguramtuu, bitamtuu jedhee Oromoon kabaaraa ture. Dhaaba Oromoon diiromsaa ture. Akka Oromoon mataa ofii cuqqaalee waan isiin amma waggaa 27 alagaa wajjin goote akka isiin irra akka Oromoon irraanfatu, irraanfatullee baatu akka dhoyfate hoggansa itti kennu kan godhe Lammaa Magarsaati, nama biraatii miti. Kana beekuu danda'u qabna. Warri duubaan jiru akkuma jiru ta'e. Kanaaf Lammaan abbaa galata Oromooti. Qabsaa'aa Oromooti, sabboonaa Oromooti. Garuu chapterri isaa ammallee hin dhumne. Gara fuulduraas uummata Oromoo hoogganaa jechuudha. Waan tokko namuu beekuu qaba. Aggaammi Lammaa irratti godhamu, aggaammi Oromoo irratti godhamu. Kuni beekamuu qaba. Waan amma as jettu san hunda keessaan haasofnee jirra. Irra akkanni beektu. Kan na biratti godhame sanu hammaattee dhufnaan mootummaa keessa nama naa deebii naa kennu dhabnaani malee akka isin dhageessan hin barbaanne. Aggaammiin kaati beektu qofa miti. Hogganoota amma ati jettu kana qofa irratti miti. Sabboontota afaan qabsiisuudhaaf. Doorsisuudhaaf. Yaaliin hin godhamne hin jiru, ammallee godhamaa jira. Keessattuu warra paartii san keessa jiru. Isaan bira dabree warra biraati. Cinaa maqaa balleessuu yaaluudhaan. Cinaa doorsisuudhaan, cinaa si ajjeefna jechuudhaan baay'ee godhamaa jira. Godhamallee ture. Kana ifatti walitti haasofne, dhiisaa jennee jira. Hin dhiisan jennee nabdan. Garuu waan tokko beekuu qaba warri kana godhuu barbaadu. Gadaa kana dhiisii, gaafa dukkanaatu aggaammi qabsoo Oromoof duuba hin deebine jechuudha. Kanaaf yaadan gargar bahuun gaarii. Homaa rakkoo hin qabu. Yaadan gargar bahuun inuma jiraata. Garuu alagaarra goranii nama ofii doorsisuun haraami, dhugan hin jaa. Alagarra goranii alagaa gammachiisuudha. Beektaa, qabsoo kana beekuu dhabuutu akka nama godha. Sirriitti waan nu keessa dabarre beekuu dhabuutu akka nama godha malee haga fedhan anammallee gara fuuldurallee waan tokko sitti himu, waanuma fedhe gara nan du'a malee ormarra gore hoggan Oromoo tokko irratti hamtuu hin yaadu. Mormuu ni nan danda'a, hamtuu hin yaadu. Dureessa, goota, nama gaarii, alagaa kamirra hamama ofii namaa wayya, beektu. Gaafa qabsoon eegaltu bara Oromoon kan sirbe, gaafa qabsoon dur eegaltu Mogadishootti bara. Hamaa koo, hamataa koo, numa walee aana gaafa rakkoo ka je'an waggaa 50 dura abbootiin keenya. Kanaafi Lammaan roonni gahumaan jiraatu. Waan inni irra hin geenye Lammaan irra hin gahu harayyaatiin. Nam tokko hin tuqan, tuqnaan waliin tuqamna jechuudha. Waan keessoo isaanii haa bitatan. Yeroo dhaabte waan seenuus hin qabu. Waan keessoo isaanii haa bitatan. Aangoo irraa ol buusuu kaan kaan waan jaarmaa isaanii haa bitatan. San bira dabartee garuu ilaalcha sabboonummaatiin, ilaalcha Oromummaatiin duulli dhaaba kamiyyuu keessatti nama kamiyyuu irratti godhamu Oromummaa irratti waan godhamuuf, Oromiyaa irratti waan godhamuuf, qabsoo Oromoo irratti waan godhamuuf tokkummaadhaan dura dhaabbannaa. Dura dhaabbannee immoo akkuma yeroo hunda agarsiisne ni fashilsinaa jechuudha. Kana waadaa isinii galla. Detailii ati jettu garuu keessa seenuudhaaf waan ofii ta'e jechuudha. Maal jaasii yoo mammaaka warri Amaaraa sun, "የገደለው ባልሽ የሞተው አጎትሽ" moo maal jedha? Akkas taate ammaaf nu obsaa ni fidna garuu. Jarri garri lachuu keenyuma ni fidna, mari'achiifnee fidna, garuu ormarra godhanii walitti duuluu itti hin dhiifnu. Hojiileen gootni onnee qaraa pirezidaanti Lammaan hojjetan kun uummata biratti fudhatama guddaa argate. Uummatni kabaja, jaalalaa fi deeggarsa pirezidaanti Lammaa, Dr. Abiyyii fi waa'illan isaaniitiif qaban sirba, walaloo fi haalota gara garaatiin ibsachuu eegalan. Gootni gootaa olii ilmi gaafa xiiqii pirezidaanti Lammaan nama osoo lubbuudhaan jiru galateeffamuu qabu. Galateeffamuu qofa osoo hin taane nama faarfamuudhaaf malee ta'uu uummatichi faarsee mirkaneessee jira. Sirna demookiraasii ijaaruu keessatti gaheen paartilee mormitootaa, gaheen paartilee morkattootaa iddoo olaanaa qaba. Gahee guddaa qaba. Kun haqa, kun dhugaadha. Haa ta'uutii garuu jaarmiyaan siyaasaa Oromoo meeqas yoo taane, rakkoon saba keenyaa jaarmiyaa hedduu qabaachuu otoo hin ta'in tokkos haa ta'u lama waan guddaaf waan hedduu hojjechuufiidha. Yeroo kamiyyuu caalaa yeroon ammaa kun tokkummaa saba keenyaa qofa otoo hin ta'in tokkummaa jaarmiyaa siyaasaa Oromoo yerootti barbaadu irra geenyee jirra, qaqqabnee jirra. Kanaaf masaanummaa keessaa baanee, wal diineffachuu dhiifnee, wal gaarreeffachuu dhiifnee, yeroo kamiyyuu caalaa jaallannes jibbines waa'ee dantaa Oromoo irratti, waa'ee faayidaa Oromoo irratti teenyee waliin haasa'uun, mari'achuun, gar tokkotti dhufuun, faayidaa dhuunfaa keenyaa cinaatti gannee dantaa Oromoof jecha tokkoomuun barbaachisaa qofa otoo hin ta'in har'a nuuf dirqamadha. Qalbii Oromoo qofa osoo hin ta'in qalbii uummata biyyattii kan booji'e obbo Lammaa Magarsaan ibsa akka adda waayitti kenname irratti yaadni kaasan aantummaa uummataaf qaban kan agarsiise, Itoophiyaanota guutuus kan amansiise, kan gammachiise ture. በቅድሚያ ኢህአዴግ የሚመለክበት አምላክ አይደለም። ሲሰራ ውጤት ለውጥ ሲያመጣ የሚወደስ ፓርቲ ነው። ሲያጠፋ ደግሞ የሚወቀስ ፓርቲ ነው። Hariiroo obbolummaa naannoo ollaa jidduu jiru mirkaneessuu keessattis tarsiimoo bilchaataa baafatanii hojjechuun nama milkaa'anii fi garee jabaa ijaaranii moggaasa Team Lammaa jedhu nama argatanidha. ዓለም አንድ ሆኖ ተሰባስቦ አንድነትን ፈጥሮ ለችግሩ መፍትሄ እያስቀመጠ ባለበት ዘመን እና ክፍለ ዘመን ላይ ሆነን እኛ ግን በተገላብጦሽ እየሰራን ነው ያለነው። ይህንን ዛሬ መነጋገር ካልቻልን መቼም ልንነጋገር አንችልምና። ኢትዮጵያዊነት ማንም ሲፈልግ እንደ ገበያ አንድ ላይ የሚሰበስበው፣ ሲያሻው ደግሞ እንደ ገበያ የሚበትነው ነገር አይደለም። በኢትዮጵያውያኖች መካከል ብዙ የታሪክ፣ የማህበራዊ፣ የህይወት ጉድኝትና ትስስር ያለው ማንም በቀላሉ የሚፈታ ጉዳይ አይደለም። Seenaa uummatni Oromoo sirna bulchiinsa Itoophiyaa keessatti qabu jijjiiruutti kan amanan obbo Lammaa Magarsaan dura bu'ummaa dhaabaa waahila isaanii Dr. Abiyyi Ahmadiif dabarsanii jiru. Aangoon afaan qawweetiin osoo hin taane karaa nagayaatiin akka dabartu duudhaa sirna gadaarraa waraabame kan addunyaaf agarsiisan, egeree Oromootiif nama fageessanii yaadanidha. በዘር ጥላቻ በግፍ ሰራዊት ሲያገሳ ቀይ ባህር እንደዋጠው ለናቀው እጅ እንዲነሳ ህዝባዊ መሪ ሆኖ ተስፋችን ለማ መገርሳ የነጻነት ጎል ሊቀድ ኢትዮጵያዊው ሙሴ ተነሳ። Erga Dr. Abiyyi Ahmad muummee ministeeraa ta'anii yaadni isaanii milkaa'es, Eertiraa dabalatee hariiroon Itoophiyaan biyyoota ollaatii waliin qabdu cimee jira. Keessattuu Dr. Abiyyiif deeggarsa addaa taasisuudhaan nama gahee isaanii bahatanidha. Qabsoon karaa lama. Tokko, qabsoo gaggeessuudhaaf ka'umsa wanti namaa ta'u jiraachuu qaba. Lama, qabsoon yaadaan bara kana jaarraa kana qabsoo yaadaan gaggeeffama. Qabsoon hidhannootti nama gaggeessu, gara hidhannootti nama geessu, qabsoo yaadaa gaggeessuudhaaf nama daangessu, rakkisaa ta'u yoo jiraate, falliif malli gaafa dhabamu Namni hidhannoo qabatee bosonatti gala. Amma waliin qabsoofne nagaa fiduuf, amma waliin qabsoofne asirra geenye, wanti bosonatti nama gashu hin jiru. Waliin immoo yaadaan haa qabsoofnu jenne eenyuun daangessine? Eenyutu daangeffame? Dhaabbileen siyaasa maqaa shororkeessummaatiin himataman dabalatee miidiyaalee fi namootni beekamoon gara biyyatti akka galanis taasifame jira. Qabsoon tun bifa Oromoo fayyaddu akka goolabamtuuf wantoota gurguddoo barbaachisan keessaa ammas tokko lama irra deebi'uu barbaada. Karoora yeroo ammatti beektonni Oromoo, hayyoonni Oromoo, hoogganoonni Oromoo karoora tarsiimoo fi imaammata Oromiyaan ittiin gara fuulduraa masakamtu kan sabni keenya ollaan isaa nagayaan qabeenya Rabbiin kenneef san qotatee, daldalatee hiyyummaa bara baraa kana keessaa ittiin bahu lafa kaa'uudha qaba. Karoora Oromoos amansiisu, ummata addunyaas amansiisu, ummata ollaa keenyas amansiisu irratti dalaguudha barbaada. Kana qabaachuudha. Waaqaan gaditti gooftaan keenya uummata. Gooftaa biraa hin qabnu jechuudhaan kan beekaman Pirezidaant Lammaa Magarsaan hanga guyyaa pirezidaantummaa naannoo Oromiyaarraa kaafamanii gara federaalaa deemanitti hojii bal'aa onnee uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaa booji'uun nama hojjetanidha. Haasofni dhumaa Pirezidaant Lammaan Caffee Oromiyaatiif taasisan jechoota nama mararaniin kan guutamanidha. Miirri isaanirraa mul'atuu fi jechootni isaanii jaalala uummata isaaniif qaban sirriitti kan mul'isedha. Oromoon waan inni nurraa barbaaduuf nurraa eegu argateera jennee yoo yaaduu baanne illee amma tokko dukkana keessaa gara bariitti ceesisuu dandeenyeerra jedheetanii yaada. Dhugaa dubbachuuf Oromoo fi Oromiyaan jaalladhu tajaajiluudhaaf guyyaa tokkoo miti, sa'aa tokkoo miti, sakandii tokkoodhaaf humna koo qusadhee hin beeku. Egaan hordoftoota keenya seenaa Lammaa Magarsaa isa waraabamee hin dhumne keessaa hanga tokko bifa kanaan isin biraan geenyee jirra. Kanarraa kanumaan goolabna. Horaa bulaa. Goota dhuguma Oromoon Oromoon jaalate lamma. Goota dhuguma Oromoon Oromoon jaalate lamma. Hayyuu dhugaaf jedhe mootii goota dhuguma Oromoon Oromoon jaalate lamma. Seenaatti jiraata mootii goota dhuguma Oromoon Oromoon jaalate lamma. Gooticha lammiisa mootii goota dhuguma Oromoon Oromoon jaalate lamma. Of jaala jaalatu mootii. Gam tokkoon guutamtuus gam tokko hirruuni gam tokkoon guutamtuus. Dhaabi dhaabi Adamaaru hin fixini. Maaliin balleessa? Gaafa ala jirtu yoomumaan galaa jechaa turte. Amma hoo maali gaa irruumatti farrifte? Nin gale malee yoomiin qubadheree mana hin qabu. Mana hin qabu yaa barsanuu hin qaanfatu. Osoo maallaqa qabdu moo yoo qabaachuullee baatte osoo baankiin hojii gamtaa Oromiyaa haala mujjeessaa jiru mala hin qabu yoo jette irra hin jiru. Atiis iddana arrabsitu yoo mala naa dhoyte irra hin jiru. Karaan gabaabaan real isteetidha. Biraayitan si geessu. Biyya Ingiliz moo? Teeknooloojiin jaarmayaatii fi istaandaardiin manneenii ee kan Ingiliziidha. Asuma immoo handhura Adaamaa ganda Boolee daandii Dooktar Alii Birraa gubbaadha. Jabeenyaa fi umrii manneenii kan murteessu qulqullummaa mi'oota ittiin jaaramaniiti. Nuti dhagaa fi cirrachaas dabalatee mi'oota magaalaarraa dhiyaatanis kan filannu hundinuu sadarkaa barame ol akka ta'u gooneeti. Diyaameetiriin utubaa sibiilaa 10 irraa gama 12 fi istaaffaan ittiin dagalfamus jaarraa gama 8 akka furdatu gooneeti. Makaan simintoodhaa fi qorataa reeshoo 1 2 3 fi armaataan sibiilaatis RC concrete sadarkaa 25ffaadhaa akka ta'u gooneeti. Amma ammaas jaarmaya ariifachiisuudhaan madditti gurgurtaa shaffisiisuu keenya hoggaa labsinu dhaqqabadhaa isiniin jechaati. Ee manneen ilmaan keessan ilmaan saaniitiif dabarsan horachuu yoo feetan riil isteetii Biraayitan.